Asiyoo gurguddaatu gayyaa'ee ilma boorii gorfatee jabeeffata. Asiyoo xixiqqaatu gattaa'ee gurguddaa dhaggeeffata dhaga'ee qalbeeffata. Biyya safuun diriiree addaggummaa calaasee tokkummaan itti marge. Qeerroof qarree hiriiree waan safu walgalaase waan duudhaa walgalaase gimbii koon dhufeen arge. Warri gimbii jirtu na of kolchaa. Harka keessa nasuma diriirsa amma dhumdhumaa immoon gara Galiilaa ardaan luka shaakala waliin taanee simanna. Waaqayyo waaqa uumaa tokkicha maqaa kumaalee immoo gara taliilaa abbaa dhugaaf jaalalaatti waliin taanee imanna. Waan fedha kee nuulaadhu nuuf eebbisi waadaa kee nuuf ceesisi hunda sitta hin kenna. Hojjedhi nuuf awwaadhu nu deebisi yaada kee nu geessisi nu dhaga'i ittiin jenna. Ani fedhee atis fedhe harka adiriirfannu al takka namni hunduu. Ani jedhee atis jedhi jenneetu eebbifannaa leel jedhiin harkaa fudhu. Harka keessan bal'isaa suma. Kan deessan qorsadaa qaccee keenya bal'isaa leel akka coqorsaa ta'a bonaaf ganna lalisaa. Liyoo baatan nagaan ba'a ammaattuun sin hin lixin. Cirracha lagaa ta'a ammaattuun sin hin lixin. Kan deemtu galma ga'ii miilaan dhaabbiif gobbadhu. Waleensuu korma ta'ii bu'aaf yaabbii dhoowwadhu. Toli ammas nuu toli kana deeme haa galu. Horiin kan abbaa horii kan maseene haa dhalu. Sin argatii waan gaddaa seeqaan sirbaa jiraadhu. Yoo dubbatanne adda deemnaan milkiin ulaadhu. Dhugaa afaan kee wadhaa yoo teessan biyya bitaa. Akka qaanqee baay'adhaa qee keessanitti titaa. Akka fardaa harreedaa akka gamnaa siyaa. Akka baaboo bareedaa akka dammaa mi'aa. Hiixataa harka dheeraa siyaa godhu nama lafee jilbikee ayabalu. Ani kana jedheera kanan hin jedhiin hafe rabbii ittaa dabalu. Gimbii koo buyya bunaa kottumee gimbii bunaa. Gimbii koo biyya warqee bagan dhufee si argee. Duruma jirtuuree jirtuu jedhee yoo mandhiise siif dhamaachaan tifa saantitu miilayyuu gargar godhe. Dabdaabbee koo galaana dhaamsa koo allaattitu miila bakariin godhe. Asiin boolla moriqa dabanneessa dabatu na qaqqabuuf sardama. Ka'een itti immoo siqa nama keessaa namatu fuulleetti natti argama. Gabaaroo gabaa keessan dannaaboo simbirboore iddii kutee darbadhe. Atas qem jettee teessaa gannaaf bonan si joore sanarra si argadhe. Ani fiinnaan kan fiiddu jilba koo kan ciniintu maafan wajjin dhaabbadha alagaan alaguma. Finna koo naa finiinto adhiignaan kan naa dhiigdu nagaa koon si gaafadha akka miree naguma. Sa'ii namni sii fortumaatii faati warraan kee. Alii manni kee martumaa sii waatiin dallaan kee. Natti mika adaraa asheeti kee jaldeessi keessaan dubbanne suni. Attamitaa jabana ariirri kee dabeessi keessaan guddanne suni. Shimalaan dhunkutiidhaan jifaara ishee kan lolu anoo jira kormeen kee. Inni dur shurkutiidhaan xiyyaara diinaa qolu akkam jira onneen kee. Sagal ta'ee dhimmi kee wal faana natti argama yaqananii yaa ortu. Kunooti kaa bunni kee inni adiin bargama kajeellaa isaa gororsu. Maal dhabdee maal agabdana yaadadha durqee kee dhaqanii gala dhiisu. Ilma kee quba qabdaa isa jalqaba beekee xiyyaara balaliisu. Aadaan kee mirgi namaa sirni birookiraasii irraati xaragame. Gadaan kee inni ganamaa sirni dimokiraasii irraati kalaqame. Duroo yeroon si beeku aggannaan fayyaan baastu shaanfoo gubbaatti dirta. Gaggabaa bushaan dheebuu isaa annanoo baastoo akkamiitti jirta. Hansobee sin faarfadhu somni dubbii odaati warra guddaa harka qilxuu. Warran baay'ee jaalladhu gurguddaan gimbii kootii dargaggoon gimbii kootii shamarreen gimbii kootii ashamaa akkam jirtu. Maasii kee bajjii sanan irra buna dhaabbadhaa tole naan jettuu jaaloo. Sammuu kee fanjii sanan hibboo tokko gaafadhaa hibib naa jedhi maaloo. Hibboo. Hirra ishee buna marga walakkaa ishee immoo warqee uumaa keessa qadaade. Jarjaraa dhiisee darba hubataan sirriitti arge meeqatitti hin badhaadhe. Dhiiroo sagalee caaccuu goota kan gumaachitu biyyaaf lafee duddaati. Hiiroo dagalee baattu hin qabne waan sheegitu mana saba guddaati. Ilmatti ilma seetaa ilma luugni saalfatu warra lolaan qalduuti. Biyyatti biyya seetaa biyya seenaan farfatu mana isheeti albuudi. Jaalala baaldii guutuu biyya jibba fallaana keessaa jigsuuf didiche. Qeegoonni keessa guutuu biyya eebbaa fayyaanaan beekaa meeqa biqilche. Jireenyumaaf siitaati gammaddee iyya feeta. Fakkaattii jannataati biyya biyya keessa biyyattiin kun eessa? Natti himaa. Eessa? Gimbii jaraaka. Isheenoo deessu ilmaan koroddaati fildee kan deessu goota haadhitti haadha firaa.
kan sheekaanii waladda haadha miiliyoonota haadha tokkotu jira daddabaltee maqaa ishee dhoqqee sagal kan faaltu nama miti budaadha nattamattee amaashee akkan jibbu kan yaaltu gurri koo siif duudhaadha ishii filaana kuti mootii qalbii kootiiti isheetu anaaf biyya haadha obbolaa kootii isheen tokkittii kootii isheen jaalallee kiyya insobuun sii kakadha utuun ija koon arguu isheetii sharafamu akkan duunda gadha irratti wareegama lubbuu koon mararamu mana ishee dhaxxeemo dhugdee aannan goromsaa dheebuu kamtu si gogsa beeluun karaa walakkaatti yaaddahinnan kufa cumboo dhadhaa coroorsaa ancooteedhaaf caccabsaan gola ayyoo wallaggaatti atattamaan si dhufa kan irri ishee midhaanii walakkaan ishee immoo warqee itti kan hin boonamne dhugaadha meerre biyyuu utuu laaltuu ijaani alagaan kan siif argesitti kan hin booyamne du'aatti fayyaa iyyuu warqee harkaa qabantu akka dhagaadhaan malee maal arguudhaaf kanarra dhabee maqaa obbaasa isa dhabee argetoo keessatti cooma qalee jannata lafarraadha jedhee maqaa moggaasa bulteenan dhaaliin malee amaa koo yaadiin malee ooyiruu kooti kun siifan kenna barana ameessi waatii malee lukishee gaadii malee aannan mirgistu kun daalee kooti jarana kan ittiin saalfatamne ragaa quubsaan ishuma ololli barammeenya ololamaaf dhageenya dhugaan hin waakkatamne sababiin sabboonummaa oromummaan nameenya oromummaan qabeenya gimbii ta'uun nameenya achi isin laaleetan akkas jechuu jaalladhe achi isin laaleetan akkas jechuu jaalladhe nama keessan ilaalee buna keessan ilaalee biyya keessan ilaalee gurguddaa isaa ilaalee xixiqqaa isaa ilaalee xignaaf guddaa ilaalee akkas jechuun jaalladhe galata kee uumaa koo waan ayyoo dhalata ishee muchakka tulluu kana waatiin koo waan ooteefi galata kee uumaa koo galata kee waaqayyo saba qulqulluu kana biyya qulqulluu kana nama qulqulluu kana maatii koo waan gooteefi dhabaabeeluudhaan dhufee gorroo jala dhaabbatu golatti kan hulluuqsu cabaa meela'ee kufee bishaan dhuga gaafatu warra aannan budduuqsu ishee fakkii arjummaa eenyu dhugaa kee sarba hin sorree qunquduutu warra lakchi galbummaa ilmaan abishee garbaaf ijoollee waaqoo guutu qaccee ballataa kana qaccee koo waan footeef fuulaa koo kalaqa kee dachee jannata kana dachee koo waan gooteef uumaa koo galata kee uumaa koo da'uu fulfooftuu kana deessuu fakkii ishee danaa ilmi isheen deessu ana fagoo urgooftuu kana saba mi'ooftuu kana daftee dhiyooftuu kana ilmatti ilma seetee ilma xinnoodha seetee nama sookkeedha seetee qaba kokkeena feete adiyyoo ilma geexeetu nama xinnoodha seete buna biyyoodha seete damma warqeedha seete ijoollee abbaa caalii iftuu akka tirikaa asaantiif falmataatu dhiiga nafa dhafira gaanfa tolba ilaali gaanfa ba'a afrikaa fakkaatti jannataatu biyya lafaarra jira kan of jibbu seexana hin dhaadadhu sobaani kalaqa keeti fedha sobaan qaradeeffadha oromummaa kee kana kan jaallattu qofaani galata kee eeti jedha uumaa galateeffadha galatoomaa